Eessa? Durbummaa kan keessaa fudhanna ana deebee tumeetii irra cafaqee irraa deebi'aa si jennatti amma dafi. Dafi dhageessa duubi dhageessa durbummaa kan takkitti miti lachuu yoo sirraa fudhanii jiraatan anis deemee cafaqee irraa sii fudhate natti hin dafi. Si'a takka takka hojiin kan ofirraa achi darbe. Tuk tuk jettee laata tuk tuk taate jara wajjin tuk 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 jara oolta guyyaa guutuu. Hayi mucayyoon na barsiisa kanas baruun qaba waan namni bare san hin bara. Kanaafuu atillee namni waan namni dalaguu dalagiin dalagattee seentee jara wajjin jari tuk tuk jette atillee wajjin seentee tan takka takka weddaati shiroodha. Si'a takka takka horan. Hayi na barsiifta gaarii kamiin ta'a. Mee amma ka'eeti bishaan waan dhugannaa. Dullummaa keetu na irraa fakkee yeroo kana akkas bateetti kini istighfaara qabdu. Stop. Ay bareeddii mucattiin. Oromoo bolookii baalansan irraa godhi bolookii baalansan. Eenarraa akkas godhe kaati. Asumanatti hin seenin na arrabsan isaan sun. Sila bara Oromoo si wayyee bara afaan waliif galte. Lakki lakki hin fadhu. Dullatti naan jedhani ati narraa jijjiirin siin jee. Taanilleen odoo dullatti naan jette irraa naaru keenya kun na arrabsaati. Diqaalaa fidii mana kana nakkootu ni agarta. Takkaa miti jarjartee ni beeksista. Lakkuu afur dhalta. Mukaan si cabsan nama takkatti si miti akka isin fayyadu fayyadu nama. Amma dhugaan na jaalata jechuudha. Ani immoo dhugaa qofa moo osoo wanni dhugaa oliitu jira sannuu si jedha dhugaa sun. Na sobee afaan isaatiin afaan daa'ima qaba. Damma damma qaba damma kun fukkataa mucaa damma qaba kun. Abba harmee kaakaa maratanii kaakaa. Sitti heerumaa amma sitti heerumaa warra. Way warra tiktookii kiyyaatiin hin du'aa'ii godhaa jee du'aa'ii isaanii isin godha. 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 Yookaan abbaa kiyya jetta yookaan adeera kiyya jetta kanaafuu naaf hin galle ittiin naa ibsa. Hayyee dhaabuu hin jirjirini seeneetiin siima asitti siifini muyi asitti yoo anaaf itti kan wannu arkeen hundiisu balaa bu'a. Akkamitti seebisa? Eebbisa feeta? Rabbi umrii si haa jiraachisu. Ati siif hin galuusa? Akka itti eebbisan bara ammaan tanaan si agarsiisan jala kan himeen nun. Haay lakki ani asuma ta'eetiin si eebbisa aamiin jiimi. Asuma ta'e aamiin godhi aamiin ji maal achuma ta'e saami. Hayi tok wayi. Wayitun immoo akkam taate waan illee osoo if gadhiise akkanumatti. Tabararraa dhiisi. Baankii tamnaa haasa'u taami. Ummaat lafa baay'ee jalaa fuudheetiin sii fida akkam jettare. Takka maallaqa riyaal takka mana keessaan fuune ammoo jaalateetutu akkana na godhe. Tamaam. Saniifuu namni na jaalatu hedduu jira waan ta'eef ani garuu si malee akkam fedhe na beektaami. Kana fuudhus hedduu jira. Kana jaalatus hedduu jira. Abbaa kiyya dhufee intaluma tana nuu kanneen maallaqa hanqafete sissinne ina jaaniini ani didee jira. Saniifuu ani si jecha hallayyaa hundan hin seena. Si booda hallayyaa barbaada nama biraatiif. Jaalalteetutu hattuu na godhe bara. Dhalaa qullaa deemtu malee dhiira babbareedduu fiduu didee naa laal. Eenyu fiduu dide? Tok. Tiktook immoo? Dhiira barbaadda? Dhiira babbareedduun barbaada. Boollo moo feelloo baalansan naa tuqe siin hin jenne mee naa tuqe. Feeloo baanta? Ammaa feeloo si godha. Hayyee naa godhi. Hayyee noo amma si godheetiin jira. Laal. Kun Hindiidha ji. Kun Paakistaanii ji. Kun Baangaalii walla Baangaalii jaalansan. Abbaa hajji. Mee wayiin kaasilaasitti hima. Kunoo mucayyoonis gaa kunoo dhiira biraa jala deddeemti. Akka diqaalaa alaa fiddee nutti hin dhufne. Mee gurbuma keenya kanaaf yoo fuusifne irra hin jirtu. Mee gaa gurbaan kun ni jaalataati. Mee jaruma lameen kana maa walitti hin fuusifne yaa abbaa. Akkam goone waliif fuuse? Waliin guddatan akka obboleeyyanii wallaala jedhee yaadaan. Hay hay. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Hay ati zaatana galta. Ka dhiiraatu za'an gala gizeen gala akka dhalaatti ati numaa dhiira taateeti. Ay mee maali ati badiin ati dalagu jirtu dhalaadha. Diqaaluma mana kana natti hin fidiin an siimeetiin jira. Haa diqaalatan baanta ummaa dhiira wajjin maal dalagaan qaba dhiira wajjin. Hayyuuti. Olii gad deemuunis gaarii miti. Hanquma naaf wal fuudhuuf malee dalagaa beektee ammaan itti deebi'ame. Saniifuu bareedaadha ta'een quba fiddee rakkoon hin jiru. Silaa hoo hanqamta kana fidde. Atummaan fudhadhu. Ayyee habibtii tiyya jaalallee tiyya hedduu galatoomi hedduun si jaaladha bar hedduun hedduu. Inni duuba nama badaa akkanaati. Nama miskiina hin fakkaatu. Miskiinni akka kiyyaa kana osoo mana guddaa kana qabu ka jaartii hin qabne. Hay maali hayaat maal rakkoo jira maal taate? Maali maali maal taate barooddi maal taate maal rakkoo jira? Sii bara maal taate yoo rakkoo jiru hundaatti anas sirraa fitamu maal rakkoo hin qabu maal maal taate sirraa kuchiisee? Eenyu si aarsi yoo namni tuqee jiraate natti anas deemee irraa fixamu isaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaaf daawwattoota Adaamaatu hundi keessan bakka jirtanii nageenyi isin wajjin haa jiraatu jechaa. Akkuma argitan diraamaan akka isinitti tole abdiin qaba. Like godhaa yoo isinitti tole seenatii kun beeksisa. Viidiyoon diraamaan kun akka argitanitti kutaa kutaan deema. Kuni beeksisa diraamaa kutaa kutaan deemu saniiti. Kanaafuu guutuu isaa eessa argattan liinkii jala isiniif kaaya. Liinkii san tuquudhaan guutuu ni argattan jechuudha. Hayaa Tube irratti ni argattan. Hayaa Tube kan asirra argitan kana. Hayaa Tube irratti ni argattanii seenaati ilaalaa diraama babbareedaa boombii dhoosu kana isiniif dalannee jirra. Kutaa kutaan deema. Achirratti nu hordofaa guutuu isaa. Kutaan tokkoffaan gadhiifamee jira seenaa ilaala. Lammaffallee isiniif fufnaa sadaffaa afuraffaa jedhaa itti fufnaa deemnee isin jaalatan jechuudha. Diraama baay'ee nama bohaarsuu ajaa'ibatti isinitti toleedha yaada. Hundi keessanuu seentanii like godhaa. Chaanaala Hayaat subscribe godhaa fi haala saniin diraama babbareedaa achirra isiniif gadhiisna jechuudha. Itti fufna Adaamatuu biratti illee diraama bareedaa dalagaa isiniif gadhiisna. Nu waliin turaa waan daawwattaniif galatoomaa. مشكلة كتير يا حبيبتي، حبيبتي من رمضان ما أجلس أنا، نودينا حاجة بنجيب حاجة. تضرب المدام. ايوه عشان كذا ما يجيبوا لك الزلط، عشان كذا ما تجيبش حق الجمعية. شوفي حبيبتي انا ذكية انت. لا تتفلسفيش تمام؟ كيف ما تتفلسفيش؟ تتفلسفيش اقوم ابلطعش بالارض هذه، لا تتفلسفيش. ايش الجمعية حقي حامية؟ جمعيتش باجي يعني باجي. متى باجي؟ متى؟ لا تشتعش علي. الا ضروري تجيبوا جمعية حقي. والله يا عيوني. ايوه امان. خلاص يا بنات لا تتضاربوا، ايش مالكم؟ استهووا على نفسكم. اسمعيني مالكم والله. اول نتغدى وبعدين لا لا نسوي كذا. 10 اشتي ايش اشتي شرطة. ما شاء الله عليكم. هؤلاء.